Jammarre budura jalqabnee jirra. Ammallee isimatti ol deemaa jira bannaate. Wayyo. Ay nama dhabu. Wallahi ijoolleen Ay taatee nama godhaa dhabu. jiran taatee godhaa jiran Ay nama dhabu. Ay nama dhabu. Jaartii Habiibii qaalii nama. Ay nama dhabu. Nama dhabu akka nama salphi. Qixaatii seeraan fudhadhu. Tapha kana Dibataara bara. Dibataara. Kana jala maal goota tartiibaan itti deemna. Wayi harcee gannaa hin haree barri hin nyaatama. Harcee yoo dibatte akkana dibadhu ilallaa obboleessu waan nama qixaatii hadha nama qaxxa'ee miti ishii. Mee akkamitti dibadhame? Qoy akkasitti akkati dibatti sin mul'isa. Ijoollee taaptaaf godha yoo waan isiin na injifachiisullee dhabdan akkuma isiinlee nan adamne godhamee silaa nama jala jira. Namaatee tarabbe baare. Taaptaaf godha. Taap godhaadha. Mataas qoy moo seekkon. Nama biraa taaptaaf godha jechisiisa hartaachi. Yaa arsitti galatu isaat arsee fayyaa leenca kiyya. Yaa salaam wallahi ulfaadhu. Nama na jaalatu jira laala gartee daaraa natiif dee wallahi. Akkasii jaalatu haa jiraatu dibadhu akkanatti. Namni kuni namicha jawaara arrabsisanii bar. Kami namicha jawaara arrabse. Ka kanaan dura harcee dibatee jawaariin arrabse tokko hin beektooti. Akkasii. Wallahi jismi isaa kana mara dibatee dhiifama gaafate jawaari. Inni duuqeetu noo. Argite dee. Haadha faatee mana harkaan galle dullatti. Deem rakkoon qabu deem. Akka namicha kanaatti dibatta il. Akkasii qaxxamuu barbaade. Kuni bishaanii waliin jiisee dibatee sila bishaanii waliin jiisee dibatee. Yaa bishaaniin jiisi dibadhu. Dhagahi maal goota sitti fakkaate fuula kan kee bishaaniin dhiqadhu ka'iiti. Daakuu feestaala keessa buusiiti. Akkanatti afuufi fuula kan kee hundatti qabata. Akka gurbicha kanaatti dibadhu. Isin taaptaaf naan gootanii meen haa moo'atu dhugaa. Amma dibadheera amma seeraan dibadhee amma yaa salaam. Indoomna arrabsa iyyuu namoota isaa beekseen dhugaa rabbi. Dullatti naan jedhara daaraa mataa isaatitti haa dhalatu. Yaa rabbi yaa dhana milkeessi. Wallahi gatii isin gaafatu taaptaaf godhaa kana moo'ee. Ay Ahmad Isha. Gizee waan nama hin goone hin qabdu. Maali rabbiidhaati namni daakuu akkanatti dibadhu qajeeliiti. Na argaa jirta ammaati akkaan itti dibadde argite? Si argaa jira Yes! Dhara. Kallattii godhame osoo dhufe osoo akkanatti dibattee ashaangulliitti kaa'attee taa'imii siin jedhe hin turin siin qaxxaame. Wallahi kunoo dhumateera dibadhe seeraan. Wallahi hin dibanne. Kana caala maal dibadda? Ilaali tokkoffaa akkanatti dibatta lammataa hanga taphni dhumatuufi dibattee teetta. Kaba biraati garuudha dabamtaatillee wallahi isin injifadheera. Hin adabama akkana fuula natiif baaki achi dhufee si nyaadha akka asiliin baanu. Deemi sirriitti dibadhu akkanatti dibadhu qajeelchiiti akkanatti. Wallah waan ansi adabu rabbi si agarsiisa. Sinaaf yoom si dide. Walaan dinneen abbaa fedhe waliin taphadha rakkoon qabu waan. Gaafa san daakuun hin jiru daakuun hin jiru bar gaafa jarri naa dhabde daakuu dhabe. Areedallee itti geessi dibadhu sila namichi daakuu dibatuuf sa'aatii tokkoofi ta'a. Areeda keessa akkam godha duuba yaakii areeda keessaa nan ba'u. Ati deetii areeda qabdu kudhullu. Eeshi itti dibeera kun areeda. Mucaa akkam jiru galaafattee intalattiin har'a. Ashaangulliitti kaadhu yallaan fidate. Ayar ceeteen miskiin walla. Okay, Joonii kaadha ammallee sanirraanuu Joonii manya. Ammallee barnaate akkasiin nan injifanne godha. Galatoomi isaatii fayyaa ta'i. Naa jiraadhu leenca kiyya qaalii namaa. Dhumarra jirta ashaangulliitiin dhumarra gaddeemi. Kunoo kaayee kana caalamaa inni. Maal kolfita dullatti. Kasagalee sana isaan jijjiiran sagalee sana.
Gara gala. Gade na nyaate. Gade na galafatte. Gade na galafatte. Bana na darba wana darba. Namni mana keessa jiru bakka mara lala jiru kolfaa jira yaaki. Kabiyya jirullee. Gade na galafatte. Tunisi miti. Gade na katti nyaatte goota nyaatte gade. Isin taaptaapin gootanii rabbi jedhaati umma faayidame rabbi. Taaptaap godha banna taaptaap godha. Taaptaap godha ijoolleen taaptaap godha. Sheerii illee godha banna sheerii godha. Namni leencanarra harkisu hin jiru. Galatoomi wallaahi billaahi warri wanni naa godha harta. Fotoo isiin natti harkisiiftee natti bachiiftee laalame. Wayi nama dhabu. Please akkana mooyanne wallaahi. Akkana mooyanne mana jabaadhaa. Wayi haadha faatee haadha. Akkasitti gammachiiftan kaafiltiginnaan viidiyoo waraabbattee bakka jirtu bara borganama Profeesarri ardii kana mul'attu. Yaa salaam. Taaptaap godha. Banna taaptaap godha jaartii tanarra dhukkeerraa kaasuu qaba. In kolfita akkasii samii ilaalte kolfita sanuu samii ilaalte samii. Bareeda. Guys taaptaap godha fayyaa qabdanii taaptaap godha jabaadhaati sabira nama jira. Taaptaap godha bannaati. Taaptaapi godha. Galatoomi wallaahi isaa too kiyya fayyaa ta'i. Abbaan isii na adabdan sun naa jiraadha. Foloo na tolcha guyyaa takka dhafaatee akka isiin umrii isii guutuu adabamtu anumatu isii godha. Tub godha please. Jooniin hin ka'amu haga dhumatutti hin turaaboo. Hin ka'u maaf tura. Isa yeroo yoo diqqaate wallaahi nama isa yeroo diqqaate nama tokkicha qofa nama warqisa. Nama kana naa gargaara bannaati nama kana naa gargaara. Ahmad gaaf tokko siin fayyada warri teettanii dhaaltan warri maaliif hin jettanii. Giiftaroota warri hin jettan. Profeesarri guyyaa tokko siin taqqabuu waan hin oolle beeka. Kanaaf jecha nama isaa Arsii jedhamu kana naa gargaara. Raqabaami maal fakkaata jettaa amma biyya na nyaachisa. Oh my god. Jabaadhaa ammallee na darbuu deemaa arti qixaatii bira. Please nama ati waan argi kanatti bisina. Isaati kophaa ta'e maalan godha. Hin guunne har'a. Abeeti miqanyinati nama kennaa ishee wallaahi na dabartan. Bravo qaaliiwwan namaa galatooma. Adabbiin guunne. Adabbii ni fudhatta. Adabbii naa jalqabuu ergi tapha bira. Na hima adabbii. Amma kun dhumatee jira. Ani sa'aatiin kiyya dhumeera waan ta'eef kan ofirraa kaasaa. Okay. Adabbiin dhumeera. Warri taaptaabii goota yoo taaptaabiin godhini na jedhaa yaa. Adabbii tokkoffaa. Anuma isa taasisa sheeka maaliin awwaliin foloo naa godha. Eessaatii san foloo naa godha ijoolleen na jala jirtan hundi keessan bannaate qaaliiwwan ilmaan Oromoo hundi keessanuu. Anallee foloo isaatiillee foloo godha nama amma mucattii tana na adabsiisan jechuudha. Wallaahi galateeffachuu qaba akka gaariitti. Okay. Adabbii tokkoffaa. Lammaffaa ammoo bakka nama dhibba wayii sangattu qaati. Awwalii fi handarii Itoopii waan Itoopiituu jiran foloo godhaani. Sheerii illee tolcha banna sheerii fi taaptaap tolcha. Adabbii lammaffaa illee adabuu qabna. Taaptaabii godha galatooma. Shaaworii seensisi. Akkuma jirtu kan akkaatee shaaworii seenta. Maa akkuma kudhaniin namoota. Adabbii tokkoffaa. Shaaworii wanni jedhamu hin jiru kuma kudhanii gadi yookaan kuma shanii gadi. Adabbii lammaffaa. Shaaworii wanni jedhamu hin jiru
Santana akka Dhaggeeffadhu duratti kuma kaa. lama jummaa de shaaworii si galchuu danda'a. Adabbii sadii sii kenna. Sadiin keessaa hin filatta. Shaaworii Taaptaap keessan godhaa galchiin jala. kan hanga kuma san geennutti shaaworii keessan galchiin. Qixaasii keessa seera taphaati. Shaaworii keessan galchiin hanga kuma shaniiti. 5,000 gaditti shaaworiin hin ta'u. Wallaahi hin ta'u abbaa feete gaafadha. Okay, ijoollee jabaadhaame. Ayyee. Cilee mana kee jirti cilee. Cileen hin jirtu wallaahi. Distiin hin jirtu achi isin bira distiin gurraattiin. Disti maa akka biyya kennaa wayii wannoo irratti gubanii muka irratti gubanii biyya kana wannoo irra stoofi wannoo irra godhan. Taaptaap godhaa ijoollee. Wallaahi dhugama jette nama tokkicha qofa taaptaap godhaa jira. Laala kaa taaptaapiin tiyya bakka jirtu nama tokkicha qofa taaptaap godhaa. Banna taaptaap godha. Wallaahi namni na bira jiru garuu taaptaapi ajaa'iba godhaa jirtan giiftara dhabne malee. Giiftara dhabame. Warra giiftara santu. Akkasumas jiranii kuma dhaabatanii na laalana. Giiftarootatu ishina jedhuu didiana giiftaroota. Maal adabna badi? Adabbiillee jara namee naa barreessa. Dinnicha nyaachisi. Qaaraan jirti? Qaaraan hin jirti. Qaaraa fidi kootu dhaqi. Abbaa meeqa? Abbaa 5. Yalla Shneel sura kai. Akkana na gootee bilchiginaa gammachiiftee teetta kai. Laasii namichaa saaraa koo. Nama abbaa sanii ni yaadda nyaata. Anuma isa taasisa sheeka maaliin? Awwaliin foloo naa godha. Eessaatii san foloo naa godha ijoollee na jala jirtan hundi keessan bannaate qaaliiwwan ilmaan Oromoo hundi keessanuu. Anallee foloo isaatiillee foloo godha. Nama amma mucattii tana na adabsiisisan jechuudha. Wallahi galateeffachuu qaba akka gaariitti. Okay. Adabbii tokkoffaa. Lammaffaa ammoo bakka nama dhibba wayii sangattu qaati. Awwalii fi handarii Itoopii waan Itoopituu jiran foloo godhaani. Sheerii illee tolcha banna sheerii fi taaptaap tolcha. Adabbii lammaffaa illee adabuu qabna. Taaptaabii godha galatooma shaaworii seensisi. Akkuma jirtu kan akkaatee shaaworii seente. Maa akkuma kudhaniin namoota Adabbii tokkoffaa. shaaworii wanni jedhamu hin jiru kuma 10 gadi yookaan kuma 5 gadi. Adabbii lammaffaa. Shaaworii wanni jedhamu hin jiru. Santana akka duratti kuma lama jummaa de shaaworii si galchuu danda'a. Adabbii sadii sii kenna. Sadiin keessaa hin filatta. Shaaworii keessan galchiin kan hanga kuma san geennutti shaaworii keessan galchiin. Qixaasii keessa seera taphaati. Shaaworii keessan galchiin hanga kuma 5 Kuma 5 gaditti shaaworiin hin ta'u. Wallaahi hin ta'u abbaa feete gaafadha. Okay, ijoollee jabaadhaame. Ayyee. Cilee mana kee jirti cilee. Cileen hin jirtu wallaahi. Distiin hin jirtu achi isin bira distiin gurraattiin. Disti maa akka biyya kennaa wayii wannoo irratti gubanii muka irratti gubanii biyya kana wannoo irra stoofi wannoo irra godhan. Taaptaap godhaa ijoollee. Wallaahi dhugama jette nama tokkicha qofa taaptaap godhaa jira. Laala kaa taaptaapiin tiyya bakka jirtu nama tokkicha qofa taaptaap godhaa. Banna taaptaap godha. Wallaahi namni na bira jiru garuu taaptaapi ajaa'iba godhaa jirtan giiftara dhabne malee. Giiftara dhabame. Warra giiftara santu. Akkasumas jiranii kuma dhaabatanii na laalana. Giiftarootatu ishina jedhuu didiana giiftaroota. Maal adabna badi? Adabbiillee jara namee naa barreessa. Dinnicha nyaachisi. Qaaraan jirti? Qaaraan hin jirti. Qaaraa fidi kootu dhaqi. Abbaa meeqa? Abbaa 5. Yalla Shneel sura kai. Akkana na gootee bilchiginaa gammachiiftee teetta kai. Laasii namichaa saaraa koo. Nama abbaa sanii ni yaadda nyaata. La yoo kuma adda nyaata qaaraa qabdaa mana Arafaatee keessa. sabbee gadillee deemasi. Arafaateeti naan jira dhufe. Dhageeffadhu. Dhagayi. Waan ofii godhuu hin dandeenye hin adabin. Hin godha goonaanii si adabaa jiraa mee kayyati. Yalla okay. Qaaraa 5 fiddee dhufte. Nyaatti ka. Yaa naa tole. Naa jaalattee nyaatti. Ijoollee jabaadhaa amma dubbiin jabaatte dubbiin qaaraadha. Taaptaap godha.
Taaptaabii godhaa jiran taaptaabii godhaa. Mee isin nun jeeqinaa jiran taaptaabii godhaa. Daakuu haa dibattu. Daakuu na dibdee daakuu hin dibachiisu kuwa. Akka taayee sanitti akka xalaalloo jetti malee haaraa nyaatte. Taaptaap godhaa bannaa gaayis. Taaptaap gaayis. Bannaate. Kabiraa adabbii biraa akka itti daballu nu godhaame. Aboo wallaahi. Isaatii san. Naa jiraadhu alaraasi. Matarra na jirta. Daakuu kana situ narraa gad eechi. Yes! Haadha faatee adabbii lammaffaa dhuude kaa. Profeesora wajjin taaggaluu keetiif itti baateer. Yes! Bravo! Isaat waan feete na gaafadhu. Eessa jirta? Bakka jirtu bichaa na gaafadhu waan feete na gaafadhu. Qaaraa 5. Maali qaaraan biyya keessanii kuni qaaraan tullachi? Laa wallaa qoy wanno hogaasa. Suuraaf duuba kaasa. Haadha faatee? Ay mul'isi qaaraa kee qaaraa akka kaleessa Riyaanaa Jimma nyaatte san nyaachuu qabda qaaraa bubbulee fidi kottu. Beeka kun. Laa kun kan qaaraa jedhama jara namee ilaalaa kun hin ta'a. Walla. Haadha faatee ati sharra nyaata. Wallahi nama beeku gaafadhu qaaraa kan. Hin gubaa. Gubaa garuu. Qaaraan kun moo. Wallahi tokkicha dandeettan nyaattu. Hin sobiin. Wallahi qaaraa kana tokkicha dandeettan nyaattu rabbi kakadhe. Eshi mee jala isii ol qabi duuba laala duuba isii ol qabi nasaadha dudduubbe. Okay. Tartiibaan nutti argisiifta akkaataa itti nyaatte joonii maa nyaarollee kaaddu. Anjira na yoo taaftaan naangoo na jalaa yaa rabbi jedhaati wallahi na jalaa yaa. Jalaa yaa kottaa isin kottaa gara kiyya jalaa yaa kottaa deemaa jala. Daaraa na dibdee kan wanna jalaa yaa kottaa hundi keessanuu gara kiyya anatu isin kaasa waa hunda isii jalaa yaa kottaa. Wallah namni tokkicha kan namni lama nagaya na jalaa yaa baay'ina keessanirraa dhimma qabuun. Maan na fayyada baay'atee dha. Abbaa kiyya aadaa nyaachisee garee isii jalaa yaa. Badee akkas ta'in eessa bujii ta'e gara. Isaa teetiyya. Yoo dhiira taates yoo dhalaa taates I love you. Si jaaladha. Haadha faatee joon irra kaattee nyaatta bar. Laala akkasuma nyaadha. Akkasuma. Joonii. Irran kaattu iyyuu deem. Jooniin maan nyaasi dho'isaa iyyuu. Nyaadha. Yaa salaam. Ija banadhu. Profeesar harkaa bahuu deemtaati. Nama taphaati si fakkaata. Meeqa amma takkatti waan fitte takka. Maalitti tuqatte maalitti ulatte waan ani sin ayyamin ittiin dabalatin ka maalitti dabalattee nyaatte soo gidda ittiin dabalatin soo gidda yoo itti dabalatte sin gubdu qaaraan soo gidda ittiin dabalatin. Abbaa kee bakka takka nyaadhe hinoo fixe kasaan. Soo gidda maaltu nyaadhu siin jedhere maa nyaatte soo gidda ayyama eenyu si godhe. Fixe kaa illee waan bitoo soo gidda miti waan barbaada nyaadhu. Wallahi billah. Ya shambaka takka nyaadhe. Wallahi billah. La ilaha illallah shambaka takka nyaadhe jetti kaa subhanallah. Hii sobdi kayatu san muka liqimsi yedhin konkaa. Yaa akii akkamitti ati takkatti guutuu bakka takkatti nyaatte sonatti mul'isi. Wallahi shambaka takka nyaadhe. Ati laayisee si dhagamaara sagaleen kechitti. Sadi bichaa nyaatteedhaa jira kunoo tokkummaan akka ajaa'ibaatti si eega sakkuritiidha. Sadi qofa nyaatte lamatti hafe. Sukkara biraa. Bannaate jabaadhaa isaatiin haa daggara. Isaatoo wajjin dhukkee itti naa kaaste isaatiiti fayyaa ta'e. Misraa galatoon. Mee waa daddarba.
adabbii lammaffaa qabdi adabbii lammaffaallee in adabna. Awoo yaa salaam wallaahi jirtan ijoollee qaqqaalii jabaadha taaf godha sheerii godha warri isii badaan sun akka hin dhufne bicha. Dhugaa lamatu hafe siifanii qaaraa lamatu hafe dhaarte adafaa ta'e. Banna taaf godha hunda nyaattee jirti abdii baale nyaattee abdii hundayyuu. Okay taaf godha waa darba. Ay akkasitti wal dhaabne har'a. Hidhi hiyalaan. Maal si taate di? Banna isa dhumaa kana narraa eega. Maal taatan ija dubbattee turte baan ishee dabba malee dhiiran. Yes hin guunne mallee. Haadha faatee mallee hin guunne. Rabbi jedha giiftii hanqoo tana naa kennina warri giiftii naa kennitan galatooma naa kennu keessaniif giiftii hanqoo naa kennina. Ana wanni akka giiftii hanqoo naa kennitan. Giiftii tuffattee siin qotta na bira qotta miskiina kana bira. Iyyeessa rabbi. Haadha faatee adabbii lammaffaa. Hafuura abaafattu qoya hafuura abaafattu qaaraan gubee jira. Naa kennuu keessaniif ulfaadha giiftii hanqoo naa kennina. Na hime wannan hanke qixaati kana hime. Eeshi qixaati maal adabna jedhan. Qashtiiwwan kiyya jabaadha warri na jala jirtan. Hundumti keessanuu koottaa dhukkee irraa kaa'uun haadha faatee. Kadikkaa guddaan dadhabee irra waliin baatee jirti. Haadha faatee. Afaan sirraa galee haasa'uu dandeessaa? Nahim. Banne gaafa tabboo akkamitti akkasi gadhiise kun eenyu ni takkamaan akkasitti. Haadha faatee. Nahim gaarii hanke. Afaan sii wayyaa'ee. Nahim kun qabu. Qaaraa sadi fidi kottu. Maali? Qaaraa sadi. Maala silama qaaraa sadi qixaati nuuf tokko harka lamaa moo? Maa hin fudhattu maan fedhe si adabamu kam? Laa wallaa. Akkuma dinaarii bari wallaahi keeroon dhuftee naan. Okay. Eeshi koolaa jira koolaan mana keessa jira Coca-Cola. Koolaan jira koolaan ka dhugan kun Coca-Cola. Beeyta koola. Wallaan jiru mana keessa. Hin jiru wallaa. Asiira maalii qabda mana? Abba asiirri nu mana hin jiru. Asiirri tokkollee hin jiru. Taaptaabii godhaa bannaati taaptaabii godhaa. Wallaahi yarra naa dabuu deemaa jirti bannaa waa naa darba. Biyyatti na dabaltee mana injifannaan gubattee jirti. Yaa Rabbi kiyya namnummaan cimaa wayii osoo dhufe ammallee qaaraa nyaachisi. Qaaraa didaa jirti bar. Qaaraa didaa jirti amma. Eshi. Asiirri mana hin jiru haadha faatee mata akka mana hin jiranii. Qaaraa jajjaba jira biyya sana abboo bareeda. Taate dubbi. Wallaa sukkaara kana guutuu fixe rabbaliisa kakadhe. Rakkoon qabu ati qal'oodhaa miree maa furdoo taate rakkoon qabu sukkarri maal si godhama. Harkaana fuudha jaran harkaana fuudha. Harkaana fuudha kumaaf 700 galchi abbaan ta'e wayi. Laa ilaaha illallah. Eenyumatti akkatti itti gafure batabbo. Bannaan naa darbaa waa naa darbaa bannaati.
Gaaromsaa kana olfaadhu wallah. Maaluma dhaba yaaki. Naan jiraadhu. Amma ishee warri harki taaptaap gochuu isin hin dandeenye sun taaptaapitti dhiisaati galatoomaati waan gootan tooppi waan tooppituu warra jiran fooloo naa godha. Warri harki isa fayyaa hin qabne sun jechuudha. Warri taaptaap gochuu hin dandeenye taaptaapi galatoomaati itti dhiisaati. Mee amma akka nana dhabne godha gaafannaa waan adarba. Akka nana dhabne godha. Akka nana dhabne naa godha. Gaaromsaa fooloo godha. Banna jawaada sa'aatii ni qabda. Buutti godhame waan qonjoo wayii. Abaarsaati. Jabaadha kaa jabaadha. Mee namni waan u darbita waan u darba. Har'a dubbiin jabaatti taaptaabii ammoo banni naa taatanii jirtan baay'ee isin galateeffadha galatooma ijoolleen giiftaran taane malee warri na jala jiru kuni wallaahi dhuguma rabbiititti ijoollee qaaliidha jala miliquun hin danda'amu kaa jala naqaaraa nyaachiifnee miliin asil adabbii biraa ni qaba bara adabbii tokko ganaa lafa jiraafi isilleen amma kunoo qopheeffataa jirti malee sa'aatii sadhumaa kanarratti last time Mama Rosa jedhaan silaa soosii wanni jettani wallahi abbaa san maqaa dhahee itti caffara. Mee namni wayii ka Mama Rosa ta'uu barbaadu. Mama Rosa akka gaafa namichi jedhee 25,000 asli injifatee Mama Rosa jedhee ni tarisa. Ahmad ixaataadhaan dhuma hin adabamu. Wayyoo. Dhagayi warra koomentii kan kee jala deemee barreessu isaan dubbifta taanaan si biraa bayyaa na biraa bayyi. Mama komantii ajaja komantii hojirra oolchaa jiru godhan. Warri taaptaa biyyuu siin godhan filaa horii akkasii darbuu hin dandeenye si jala taa'ee shaayii danfisa. Qixaate harkee si adda banaatu waan jedhanis barreessaan argaa jira. Mama Rosa godha ama Mama Rosa. Naaf itti har'a. Nahim qixaatii kee qixaatii kan kennafi. Amma qixaatii takka walirraa qabna atillee narraa qabda anillee sirraa qaba anat duri sirraa qaba maaluma si qaxxaafate. Nahim rakkoon qabu qixaatii kan kennafi. Hayyee si qixaatiin naa guwatu taphadhooki. Ayyee addisii waan mana moo'atte nama dabda ishee.